Ammaa ba'ad teessuma tana teessuma milkii yaa Rabbi nuu godhi. Haga taa'ee isin laalu kana waan wayii dinqa. Abshiru, mallattoo kasaaraa hin qabdanii. Malkata hoongoo isinirratti hin argu. Namni haga du'aa'ii jaalatu, haga du'aa'ii jaalatu moo? Haga kadhaa Rabbi jaalatu moo? Balbalti kadhaa Rabbi namatti banamtee moo hoongoon hin kajeelamu. Malkata hoongitanii hin qabdan inshaa Allah. Kana dhuga'oomsa. Walaakin harca'aan keessatti argamuu dandaya. Harca'aan keessatti argamuu dandaya. Owqaata salaataa wayta gadi bayan nama eda dahe jedhee qalbiin nama hin shakkine, ka aadaan itti jiraachuun ooluu akka dubartiidhaa jedhanii qalbiin nama hin shakkine, ka salaata malee asuma tataa'u argina san. Kana inni of haa laalu. Gaafa ergamaan Rabbii tokkochummaa Rabbii lallabe, alayhi salaatu wassalaam, aanaa isaattu dide islaamummaa fudhata. Raasaa fidee Bilaaliin mu'azzina nabii godhe Rabbiin. Umayyaa binu Khalaf kaddama. Rijaala gugurdaa hedduu alarraa fide, da'otti ammoo Abuu Jahliin fa'atu hoongaye. Waan akkanaa laallachuu qaba dargaggeessi. Namni owqaata salaataa teessumatti hafu laallachuu qaba. Taree dubartii keessallee namni mooyxa salaataa hin qabne laallachuu qaba. Karaa kanaan malee noffoltiin hin jiru waan ta'eef. Jaahilummaa, awaamummaa gadhiisaa. Rabbii harkaa isin qabuu waan yaaddanitti geettanii. Namatu yoo kiyya akkana ol deeme isi ol garan biyyana? Ha? Ee, akkanuma deeme, akkuma biyya teennaatitti haasaya ji'ama kana bobba'e. Biyya inni dhaqe san namni hin salaatu. Namni inni itti dhaqe abbaa looniiti. Haa horii gaarii natti kennu jedheeti fuundura abbaa looniititti salaata bareechise. Ruku'a kana godhee, sujuuda kana godhee, tolchee bareechise. Abbaan loonii bira dhufeeti, "Wahuu wahuu, waaqni si haa maaru, waaqni si haa maaru," jedheen. Waan dhibamee gadi jedhee ol jedhu seha bar, salaata hin beeku inni abbaan loonii. Namicha ruku'a godhu, namicha sujuuda godhu hin dhibame, fayyaa dhabe seha. Haa inni salaatee irraa bayu eegeeti, "Gizee tokko tokko akkana si godha moo wayta mara akkana si godha?" jedheeniin. Awaamummaan akkasii jirti amma? Hin jirtu. Faayidaa keeti salaanni sun sani. Rabbi tokkochoonfame subhaanahu wa ta'aalaa waajibaata isaatiin dhaabatte, kadhaan bifa kanaan itti fufe taanaan, oo hongoon salphatte hin jettu ati. Sheyxaanni miseensa dhabe hin jettu ati. Iznii Rabbiitiin hulaan milkii sii haa banamtu. Iznii Rabbiitiin hulaan milkii sii haa banamtu. An duraan gaafa akkanatti dargaggeessi mirqaanu, walabaa xoqqomadhu jedheenii guyyi madrakima kana gubbatti durba 30 takkaa nikaha godhee gala. Amma dargaggeessi akkasii jira jedhee yoo gaafadhe, ka Awurooppaa fi Ameerikaa nikaha godhuu deemu malee ka intala namaatitti hajamu hin jiru amma. Soba moo dhugaa? Mee mirga ol qabaa dhugaa jedhaati. Laa ilaaha illallah. Abboo, Rabbi narraa sin erganini fala si harka kaahee qulfii sitti kennee karti sii haa banamtu. Jaalala islaamummaatiin si tooyatee, sheyxaana yoo nyaattee dhuydu si agaabalu gamadatti sirraa deebisee. Qulfii laa ilaaha illallaahu Muhammadun rasuulullaahi sitti kennee karra sii banee si faana shahaadaan tokkochummaa Rabbii duniyaa wal haa geettu. Yaa Allah, Yaa Rahmaan, Yaa Allah, Yaa Rahmaan, غياث المستغيثين، فارج الهم وكاشف الغم، مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك يا رب العالمين. Kottee teenna laa ilaaha illallaahun jala haa deemtu. Qalbii keenna laa ilaaha illallaahun haa tooyattu. Ardii deemnu kullii Qur'aanni nu haa hogganu. Hadiisni Rasuula Rabbi nu haa wogganu. Shubuhaata Rabbi nurraa haa dhooggu. Hawaa tajaajiluu Rabbi nurraa haa dhooggu. Intalli tartiiba haa godhattu. Rabbiin wal gayuu beeka Rabbi isiin dagachiisin. Mahshariin dhaabachuu hedaa galgala qabrii gaaffiin natti dhufuu heda Rabbi isiin dagachiisin. Intala qurxummii fi waan adda addaa nyaattee makiinama qabattee olii gad deemtu miti. Intala bakka geettetti laa ilaaha illallaahu gadi dhaabdu Rabbi si haa taasisu. Gurbaa bakka gahetti laa ilaaha illallaahu gadi dhaabu Rabbi si haa taasisu. Chigginyii ati achitti dhaabde namuu buqqisuu hin dandahin. Iznii Rabbiitiin chigginyii ati dhaabde namuu buqqisuu hin dandahin. Maarree sharxii kanaan karti isinii haa banamtu. Nama asitti waajibni dhibe achitti waa goggodhata hin danda'u. Nama waajiba waliin asi sunnaa salaatuu dadhabe achi dhaynaan waajiba dhiisa. Isa kana irratti isin hin deeggarru. Rabbi nun komatin guyyaa qiyaamaa garam ooftan ilmoolee san nuun jedhee. Wallaahi dhugaa isinitti himaan. Rabbi nun komatin yaa Rabbi. Jaalala namaati miti jaalala tantee barbaanna. Sharxii hulaan laa ilaaha illallaahu isiniin banamuutiin. Chiggiinni laa ilaaha illallaahu ardii san keessatti isiniin dhaabachuutiin amma galmeen keessa yoo jala jiraatellee achiin Rabbi haa laalu. Gubbaa yoo jiraatellee achiin haa laalamu. Qixxee yoo jiraatellee achiin haa jammaramu. Dildila kanarraa izni Rabbiitiin gadi bu'a. Yaa Rabbi nuu dhagahi. Yaa Rabbi nuu dhagahi. Eegasii zulmii baqadha. Az-zulm. Dubartiin dubartii tuffattu akka hin argamne. Gurbaan gurbaa tuffatu akka hin argamne. Oromoo waan jedhu namni nama tuffatu tuffee qaba jedha. Aanan wayita raasan tuffee itti godhan takkaa raasanii raasaniit irraa buqqisanii hafuura baafachiisan. Hin yaasa jechuudha namni nama tuffatu. Ati nama nama tuffatu moo nama namni itti fayyadamu ta'uu barbaadda? Ah? Nama namatti oolu moo nama nama oolchu ta'uu barbaadda? Nama of jala dabarsee obboleessa ofii nyaachisu moo Nama ofumaa garaa guuttatee rafuu ta'uu barbaadda? Wallaahi yoo diddan malee kheyrii hin beeytanii beeka. Yoo diddan malee moo homa kheyrii tahe kullima quba qabdan. ويؤثرون على أنفسهم نعم nama shan bichan naa deebise nama 5000 keessa. Wayu'thiruuna calaa anfusihim wallaahi waliin jirtan qur'aana rabbi walaw kaana bihim khasaasa nafsee ofii irra waan dansaa fi gaarii mallattoon islaamummaa mu'mina tahuu isaa obboleessaa obboleettii ofiitiin fila. Osoo waan isaa isii dabarsu san haajaan nafseellee itti isa jiraatte jedha Rabbiin keenna. Ujoolleen teenna gaafa gadi yaate tumsa islaamummaatiif dheebuudhaan qabamteet dheebuun jijiiyse. Kufanii aakhira irra jiran jiruu irra bishaan itti fidanii itti kennan. Anarra isa dheebote isaa dabarsa, narrallee isa dheebote, narrallee isa dheebote, anarrallee isa dheebote osoo jettu martinuu bishaan san osoo hin dhugin dhuguugamte. Sahaabaa Rasuula Rabbiiti ridwaanullaahi alayhim ajma'iin. Boo isinii galamoon galu. Wahaakadha. Qileen kun yoo asiin itti naqan jalaan keessaa jiga. Akka si harkaa jigu hin godhinii ni'imaa Rabbii, akka osoo bitaa mirga hin gonne inni Rabbi bira sii dhaqu godhi. Wal baadhaa, wal dandayaa. Dhaamsi kiyya kanuma. Eegasi shahawaata eeggadhaa, ashahawaat. Shahwaata jechuun fedhii jala deemuun saree qalbii tantee keessa jirtutu isa. Waan jedhan Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi, إذا كانت الملائكة لا تدخل بيتا فيه كلب ولا صورة فكيف تلج معرفة الله والأنس به ومحبته قلبا فيه كلاب الشهوة، قلبا فيه كلاب الشهوات وصورها؟ Yoo malaa'ikaan Rabbii mana saree fi suuraan jirtu hin seenne, akka jedhemi nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam, mana sareen jirtu malaa'ikaan seenti? Amma argitan bakka sareen jirtu. Yoo feetan isin sayyoo dhaytan hoolaa jettanii, nama siyyoo achi dhaytan amma lakki tun saree miti maaliif jennaan, amma hin jettan. Achitti yoo dhaytan sarema jettaniin, tun saree miti hoolaa fi re'ee jechuun keessanii nafu. Kalqii hintala idaayyaa fuudhee walabaa galateeni ofii fi isii jidduu lamaan xuuxullaa saree ciibsatu amma Rabbi isin argisiisa. Boo'in kijibe, boo'in kijibe, maal haasoytare? Hintala fuudhee gaafa isiin deetteef sareen kiyya obboleessa argate jedhee daa'ima waliin ciibsa. Ummata akkanaa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam malaa'inaadha jedheen eeggadhaa tolchaati. Ghayri al-maghduubi alayhim wala daalliin akkana jedha. Duniyaa kana guutuu keessa namni Rabbitti amane karaa warra irratti dallanteetii fi jallinna itti murtee nu baraari, nagaa nu baasi jedhan. Ambiti Rabbiin irratti dallane al-yahuudu, ambi Rabbi jallinna itti mure annasaara. Qaxraan jaalala ummata kanaa qalbii kan kee akkan seenne qaxraan cobnanti kana godhaa, ammoo fuula kenniif, haasawa bal'isiif. Yoo nyaattullee akka islaamummaan sirraa mul'atu, yoo dhuydullee bashannani qur'aanaan. إنه لذكر لك ولقومك. Sharafa keeti qur'aanni. Sharafni kee makiinaa bituu miti, sharafni kee alala gabbisuu miti, sharafni kan kee dabbasaa filuu miti, sharafni kan kee ol gadi of godhuu sanii miti. Sharafni kan kee bobbaa fi galti tantee, fuudhaa heerumni kee, gaddaa gammachuun kee qur'aana Rabbiitiin ta'u. قال سبحانه إنه لذكر لك ولقومك. Wayyoomaa fi kabajaa keetii fi kabajaa tuutateetii qur'aanni jedhaan Rabbii kenna subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyii isaatiin. Sun sani in qabanna sharafa kenna namni jedhu mirga agarsiisa. Abboo, ifaan kun baga gara dubartii kana jiraate. Wanni waan an jedhu gurraan nun dhageettu. Qur'aanni sharafa kiyya, ulfinna kiyya, wayyooma kiyya, anaa fi isa qabritu addaan nu baasa. Itti dalaga isaan bobba'a namni jedhu meetu mirgi kee. Ati yoo mucaa maal edda? Haa ta'u kaa. Achitti illee ima nu fida Rabbi. Achi illee ima nu fida Rabbi. Amma jennee namni kenna nurraa miidhami yaa Allahu. Abdii tee manaa yaane yaa Allahu. Abdii teenna irkoo nama jalaan daddaa'ine yaa Rabbi, furmaata nuu fidi. Abdii tee gadi yaanee wal geenne yaa Allahu. Ka asitti nuu aanjessite, amrii mara nuu aanjessite, tartiiba nutti godhu yaa Rabbi, ati nuu dhagahi. Aamiin aamiin yaa Rabbi nuu dhagahi. Aamiin aamiin yaa Rabbi nuu dhagahi. Intalti tiyya narraa hin miti gami yaa Allaahu. Gurbaan kiyya narraa miti gami yaa Allaahu. Bakka gahetti amaana yaa Rabbi naa tiisi. Bakka gahetti amaana yaa Rabbi naa tiisi. Gadi dhiise kunnoo jaliiliyoo. Sitti dhufaa jiran, asitti illee si harkaa nu qaba, achitti illee timnana nu baraari, gufuu nu baraari, yaa Rabbi nu horadhu. Timnanaa fi gufuu yaa Rabbi ati nu baraari. Timnanaa fi gufuu yaa Rabbi ati nu baraari. Timnanaa fi gufuu yaa Rabbi ati nu baraari. Wahaakadha. Kanaaf haasoyni guddaa isinit dheeratee jira. Duubatti hafee dhufuu kiyya guddoo irraa gammade. Oromiyaa irraa ujoollee laayyoo dhufee ay jira akkan seene ijji teessan argitee jirti. Ujoolleen tun shabaaba moo dulloota? In bareeddi moo hin fokkatti? Malkii moo iimaanaani? Akkas jedha. Ee, akkasi jedhe. Wala abdun mu'minun khayrun min mushrikin walaw a'jabakum. Gabricha gurraacha shaanqillaa iimaana qabutu Rabbii kenna akkai jedha. Gabricha gurraacha shaanqillaa mataan daraaraa timiraa fakkaatu, ka osoo akkana haxaayanii dabbasaan irraa sutu, ka bubbeen jabduu yoo dhugde irraa fixxu, ka iimaana qabutu khayrun min mushrikin walaw a'jabakum. Mushrika bareedumaa fi midhaaguma guutuudhaan guutame isatu caala jedhee hime Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idhan faana Rasuula Rabbii deemuudhaan bareede dargaggeessi keenna. Faana Rasuula Rabbii deemaa. Hin hoffoltan, hin milkooytan. Isin mara Rabbii jecha isin jaalanna, marroon duniyaa jidduu nun jirtu. Rabbiin isaa jecha isin jaalannu. Amala saaliha Rabbi ittiin tawassula taane qalbii tee salphinna irraa tiisee faanatee goroo salphinnaa Rabbi isin dhaabin. Aamiin aamiin. Aamiin aamiin. Aamiin aamiin. Tokkocha kiyya Rabbii nuu dhagahe. Waan beeku an simatti beeka yaa Allaahu. Naa oolaa yoo jedheen illee naan dhageettu yaa Allaahu. Koottaa hin gallaa yoo jedheen illee ittiin jirtu yaa Allaahu. Ka achitti illee asitti illee ati bichaan nama tiisite hoo Rabbi ati naa tiise. Furmaanni daddafee haa dhufu yaa Allaahu. Bilbilli nurratti yaa'ee milkooyne nuun haa jedhanii yaa Rabbi ati nu dhagahi. Balaan kaabaa hijaaba, ka kibbaa hijaaba, ka dhiyaa fi barii hijaaba, ka ardii sama'ii keessa yaa'u hijaaba, ka afaan banii Aadam dhalaa kormaa irra deemu hijaaba. Ka shayaaxiina dhalaa kormaa irra deemu hijaaba. Sirra of keenne yaa Rabbi lafa nun kaahin. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Obboleettiin teenna ilma ittiin salphattu hin baatinii yaa Rabbi naa dhagahi. Garaan keenna ilma Yahuudaa jaalatu hin ammatinii Rabbii naa dhagahi. Garaan keenna ilma diinaan isa dhibe hin ammatinii Rabbii nuu dhagahi. Garaan keenna ilma irra caalaa yaada isaa nyaachuu dhuguu tahe hin ammatinii Rabbii nuu dhagahi. Ansaara yaa Rabbii nurraa baasi. Ansaara yaa Rabbii nurraa baasi. Ansaara yaa Rabbii nurraa baasi. Gab jedhee namuu waan horee horatuun haa irkatu yaa Rabbii nu gammachiisi. Waan Oromiyaa guddoo yaa Rabbi nu dubbadhu. Waan Oromiyaa guddoo yaa Rabbii nu dubbadhu. Waan ijoollee mamlakaa Arabiyyaa keessa jirtu yaa Rabbii nu dubbadhu. Waan ijoollee Afrikaa fi Awurooppaa, Kanaadaa, Ameerikaa jirtu Rabbii nu dubbadhu. Aamiin aamiin yaa Rabbii nu dhagahi. Barakaan lafa tanatti gadi buute jiyyuu keenna muluu wal haa geettu yaa Rabbii nu dhagahi. Barakaan lafa tanatti gadi buute ardii ta'e mara wal haa geettu yaa Rabbii nu dhagahi. Waan yaannetti geenne jedhee namuu milkii haa himatu, yaa Rabbi nu dhagahe. Waan ilmaan teenna, yaa Rabbi nu dubbadhu. Maa osoo si qabnu kun maseenummaa himata, yaa Allahu. Maa osoo si qabnu kun deegaa fi dhukkuba himata, yaa Allahu. Humna teenna olitti nun qoratii, yaa Rabbi. Dhibdee marti lafa haa buutu, yaa Rabbi nu dhagahe. Deegaa fi hiyyummaan afaan wal jibbuuf wal dhiibuun nama kenna jalaa haa ka'u, yaa Rabbi nu dhagahe. لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، فالظلم يرجع عقباه إلى الندم. تنام عيناك والمظلوم منتبه، يدعو عليك وعين الله لم تنم. Walirra ejjennee, wal ciniinnee, wal miinees, walitti kadhannee halaaka tahuu, yaa Rabbi najaa nu baasi. Jabaan laafaa dhahee, ka qabu kan qabne dhahee, gurbaan intala miidhee, intalli gurbarra ejjettee, dhukkuba jismii wal kennee, golgolo halkanii aaluu naa bahi jennee sitti warwaannee halaaka wal godhuu, yaa Rabbi najaa nu baasi. Afaan warra badii, yaa Rabbi nurraa qabi. Gamadaan nu jala deemti, yaa Rabbi nurraa laali. Mormattiin nu deemti, yaa Rabbi nurraa laali. Fagoodhaa fiddee asiin nu geette, umrii dhumuu ka'een halaaka nun godhini, yaa Rabbi najaa nu baasi. Hawaa nafsee nutti ol kakaaftee, jaala duniyaa nutti ol kakaaftee halaaka nun godhini, yaa Rabbi najaa nu baasi. Amiin, amiin, yaa Rabbi nu dhagahi. Amiin, amiin, yaa Rabbi nu dhagahi. Amiin, amiin, yaa Rabbi nu dhagahi. Sunsani isiin itti aantu: فإن صنائع المعروف تقي مصارع السوء. Nabi kennatu jedha عليه الصلاة والسلام: khayraata dalaguun kufna nagara maleetii fi kasaaraa faayidaan qabne nama baraarsiti jedhe. Khayraatan dalayna moon dalaynu? Osoo waan biraatitti hin seenne, horii amma ijoolleen ay dhaabattee haganne nu gahe arganne jettu san horii gadi baaftanii, horooma Rabbi isinitti haa qadhaabu. Namni horii bichaa yoo qabaate wadala harree taya. Horii fi horooma yoo wal bira qabaatee imaana Rabbi itti kenne, rabbaaniyyii taya, rabbaaniyyoota taya, rabbaaniyyoota dhiira faayidaa qabdu ka duniyaan itti hajamtu taya. Karaa saniin ilmi barakaa qabu irraa dhalata. Karaa saniin niitiin barakaa qabdu itti dhufti. Karaa saniin intalli barakaa qabdu irraa dhalatti. Horii isin Rabbii jecha gadi baaftan, horiin achii gadi bahe, horiin biraa Rabbi biraa duudee horomni waliin isinitti haa galu. Rabbi isin haa gammachiisu, Rabbi isin haa gammachiisu. Ammallee hin dhiifnu. Nama horiin Rabbii biratti hafe soyna. Nama waadaa gaafasii ofirraan galchin. Duraan dursoo obboleettiin teenna takka iimaanan na dhiba jette. Obboleettii tiyya, Rabbi si haa jiisu. Mucattoon maahirii waa jette, hireen jabduun Rabbi irraa si haa geettu, hireen ajaa'ibaa Rabbi irraa si haa geettu, jiidha qalbii Rabbi si haa kennu, iimaana guyyaa biyyaa waliin halkan maqoo Rabbi addaa dhaabattuun Rabbi si haa waffaqu. Eegasii guyyaa walgahii keenna ka Januwaarii 3.